Harka fuunee akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenyaa Prime Media irraa oduuwwan yeroo kanaaf jenne qabannee siif dhiyaanne irraa oduuwwan keenyaan oduuwwan maddeen biyya keessaa fi kanneen biyya alaa irraa qindeeffannee kan isin biraan geenyu ta'a. Oduuwwan sinitti himuun immoo kan si wajjin turan Dassaalin Fayyiraati. Hanga xumuraatti nu hordofaa. Oduuwwan keenyaan hangafoota irraa eegalla. Mootummaan jijjiiramaa hudhaalee rogdanuu magaalota raasan furuuf inisheetiivota bocee hojjechaa jira jedhan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan. Kan maddeen alaarraa arganneen immoo pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp qabeenyaawwan finciltoota Huutii Yemen humna qilleensaan haleeluu beeksisan. Daawwattoota keenya kunniin hangafoota turanii amma immoo oduuwwan bal'inaan qabannetti darbinaa jalqaba irratti. Mootummaan jijjiiramaa hudhaalee rogdanuu magaalota raasan furuuf inisheetiivota bocee hojjechaa jiraachuu pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan ergaa miidiyaa hawaasummaa isaaniin dabarsaniin ibsaniiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa galmoota tarsimaa'oo ce'umsa hawaas dinagdee magaalaatiif bu'uura kaa'uu danda'an qabatee socho'aa jiraachuu ibsaniiru. Guutuun ergaa isaanii akka taanutti dhiyaata. Mootummaan jijjiiramaa hudhaalee rogdanuu magaalota raasan furuuf inisheetiivota bocee hojjechaa jira jedhan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan. Hangafa inisheetiivota magaalaa kan ta'e qusannaa liqii fi investimentii mootummaan naannoo Oromiyaa misooma magaalaatiin galmoota tarsimaa'oo ce'umsa hawaas dinagdee magaalaatiif bu'uura kaa'uu danda'an qabatee socho'aa jira. Seenaa addunyaa keessatti magaalonni gahee motoraa dinagdee ba'achaa turan. Magaalonni keenya gahee waliigalaa kana akka ba'atan haala qabatamaa magaalota keenya beekuun barbaachisaadha. Uummata keenya keessaa jiraataan magaalaa harka 21 qofa. Innuu amalaa fi ilaalcha magaalaa kan hin horannedha. Ogummaa hin qabu. Aadaan qusannaa isaa daran laafaadha. Kalaqaanis kan of ga'umse miti. Teknooloojii waliin hin tarkaanfatu. Akkasumas jiraataan magaalaa keenya mala jireenyaa magaalaatti kan madaqe miti. Magaalaa jiraatullee harki 41 hojii qonnaa irratti kan bobba'edha. Hubannaan hojii daldalaa irratti qabus gadaanaadha. Gama kanaan mootummaan magaalota keenyaa kan magaaloman miti. Rakkoo kenniinsa tajaajilaa hamaa akkasumas hordoffii fi deeggarsa laafaadhaan beekama. Mootummaan jijjiiramaa keenya hudhaalee rogdanuu magaalota keenya raasan furuuf inisheetiivota magaalaa 7 ol bocuun hojiitti hiikaa jira. Kanneen keessaa tokko inisheetiivii qusannaa liqii fi investimentii jiraattotaa fi waldaalee magaalaati. Inisheetiiviiwwan kunneen gama tokkoon amaloota ilaalchaa fi mala jireenya magaalaa kanneen akka ogummaa kalaqaa, teknooloojii onnachiisuu, gama biraatiin hormaata qabeenyaa, qusannaa dagaagsuu, daldala babal'isuu, investimentii jajjabeessuu fi oomishaa fi oomishtummaa guddisuun jireenyaa fi jiruu hawaasa magaalaa fooyyessuu akkasumas magaalaa gara humna dinagdeetti ceesisuuf kan kaayeffatedha. Gama raawwii qusannaan aadaa qusannaa hamma tokko dagaagsuun nuuf milkaa'ee jira. Waliigalaan qusattoonni miiliyoonaan lakkaa'aman dabtara baankii banataniiru. Birrii biiliyoonotatti lakkaa'amanis qusatanii jiru. Karoorri keenya bara kanaa gama lachuunuu hiixataadha. Raawwii qusannaa waliigalaa waggoottan darbaniin wal bira qabnee yoo ilaallu caalmaa guddaa agarsiiseera. Gama raawwii dhiyeessii liqii fi investimentiin liqii maayikiroofaayinaansii waldaalee himaaxaa intarpiraayizotaa fi gamtaa liqeeffattootaan haala gaarii irratti argamna. Gama aadaa qusannaan mootummaan naannoo Oromiyaa aadaa qusannaa jajjabeessuuf kallattiiwwan 4 kaa'ee socho'aa jira. Tokkoffaa irratti aadaa qusannaa keenyaa sakatta'uu, qeequu fi hubannoo bu'uuraa faayinaansii babal'isuudha. Lammaffaan ammoo namni kamuu dabtara baankii akka qabaatu gochuun garee qusannaa gamtaa babal'isuudha. Inni sadaffaan ammoo paakeejii qusattoonni qusannaa isaanii irraa ittiin fayyadamaa ta'an qopheessuudha. Inni arfaffaan qusannaa fi liqii walitti hidhuudha. Gama kanaan jalqabbiin jiru kan hin tuffatamne ta'ullee ammas hojiin bal'aan fuula keenya dura kan jiru ta'uu yaadachiisuun barbaada. Gama horata ogummaa babal'isuuf sochiileen garaagaraa taasifamaa jiru. Bu'uurama kanaan tarkaanfiilee aadaa leenjiiwwan ogummaa gama tokkoon dargaggootaa fi dubartoota gama kaaniin seektaroota ijoo akka teknooloojii odeeffannoo, manufaaktcharingii fi ijaarsaa irratti xiyyeeffannaan bal'aan hojjetamaa jira. Gama qaawwaa dhiyeessii guutuun fedhii haaraa uumuu akkasumas dinagdee baay'isuuf dhiyeessitoota horachuun dhimma bakka hin buufamne ta'uu hooggansi magaalaa kamuu hubachuu qaba. Mootummaan kana hubachuun karoora itti fufinsa qabu baasee socho'aa jira.
gama kenniinsa tajaajilaa fooyyessuun galmoota tarsimaa'oo misooma magaalaa arfan keessaa tokko mootummaa magaalomsuudha. Kunis kenniinsa tajaajilaa bara waliin deemu e-governaansii si'eessuudhaan ibsama. Rakkoolee kenna tajaajilaa jiran furaniif furmaataalee diijitaalaa kenna tajaajilaa cimsan adeemsa bulchiinsaa fooyyessan akkasumas hirmaattummaa fi kutannoo lammiilee guddisan diriirsuuf yaaliin taasifamee jira. Haa ta'u malee rincicummaan jiru milkaa'ina inisheetiivii kanaas ta'e galmoota tarsimaa'oo waliigalaa magaalaa kan qoru ta'uun fudhatamuu qaba. Gama carraa hojii uumuun namni tokko akka qusatuuf hunda dura carraa hojii madda galii ta'e qabaachuu qaba. Jiraattota magaalota keenya keessaa walakkaa ol kan ta'an dargaggootadha. Dargaggoota keenya keessaa ammoo harki 37.7 hojii dhabdootadha. Dhugaa kana osoo hin jijjiiriin inisheetiivii kanas ta'e galmoota tarsimaa'oo magaalaa milkeessuun waa yaadamu miti. Bu'uuruma kanaan mootummaan gama tokkoon carraa hojii bal'inaan uumuuf karoorfatee socho'aa jira. Yeroo ammaa inisheetiivota carraa hojii magaalaa 7 horsiisa beelladaa, furdisa loonii, misooma lukkuu, misooma qurxummii, misooma booyyee, indaastirii godoo fi giddugala gurgurtaa fi bittaa babal'isuun dargaggoota itti bobbaasuu irratti argama. Walumaa galatti hojii inisheetiivii magaalaa keenyaa yeroo gabaabaa keessatti bu'aa argamsiisaa jira. Milkaa'ina argamaa jiru kana dabaluun inisheetiivii qusannaa liqii fi investimentii jiraattotaa fi waldaalee magaalaa milkeessuu qofa osoo hin taane magaalota keenya gara humna dinagdeetti ceesisuun barbaachisaadha. Kanaaf ammoo qooddattoota akka nama magaalomsuu fi mootummaa magaalomsuu irratti qixa barbaadamuun socho'uun jijjiirama qabatamaa galmeessisuun akka dursu dagatamuu hin qabu. Pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa. Magaalaan Finfinnee sagantaa seeftineetiin lammiilee ishee fayyadamtoota taasisuun magaalaa fakkeenya ta'aa jirtudha jedhan Obbo Jaanxiraar Abbaay. Mata duree hirkattummaarraa gara oomishtummaatti wabii nyaataa mirkaneessuun badhaadhina hunda galeessaaf jedhuun sagantaan seeftineetii lammiilee 100,000 fi 54,000 ol fayyadamtoota taasisuu danda'u eegaleera. Sagantaan kun kutaa magaalaa Yakkaatti kan eegale yoo ta'u, itti aanaan kantiibaa magaalaa Finfinnee fi hoogganaan biiroo misoomaa fi indaastirii Jaanxiraar Abbaay sagantaa seeftineetiin deeggarsa argamu fayyadamuun hirkattummaarraa gara oomishtummaatti ce'uuf xiyyeeffannoo addaan hojjetamu akka qabus dhaamanii jiru. Magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Malkaa Noonnootti ijaarsi piroojeektii gaaddisa mana murtii ol dabarfataa eegaluun ibsame. Magaalaan Shaggar galma hundeeffama ishee bu'uureffachuun hojiiwwan aadaa, duudhaa fi eenyummaa sabichaa calaqqisiisanii fi dinagdee magaalichaa tumsan eegalaman xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu kantiibaan magaalichaa Dr. Tashoomee Addunyaan ibsaniiru. Magaalaan Shaggar cabinsa aadaa fi eenyummaa naannichatti kanaan dura ture furuuf kan hundaa'e ta'uu himuun ijaarsi mana murtii ol dabarfannaa kunis galma magaalichaa kan bu'uureffate ta'uu himaniiru. Saganticha irratti hooggantoonni mootummaa olaanoo abbootiin gadaa fi haadholiin siinqee argamu. Raagaan kominikeeshinii magaalaa Shaggar irraa argame ni mul'isa. Magaalaa Jimmaatti barattoonni sagantaa Itiyoo Koodarsiin leenji'aa turan 842 eebbifaman. Mata duree Itoophiyaa Diijitaalaaf jedhuun barattoonni onlaayiniin leenjii Itiyoo Koodars hordofaa turan kunneen saartifikeetiin eebbifamaniiru. Barattoonni, barsiisonni, hojjettoonni mootummaa fi miti mootummaa leenjicha hordofaa turuun heerameera. Hoogganaa itti aanaa Biiroo Barnoota Oromiyaa Obbo Girmaa Baay'isaa haasawaa taasisaniin inisheetiiviin Ministeera Muummee Dr. Abiyyi Ahmediin qophaa'e kun imala Itoophiyaa diijitaalaaf murteessaa ta'uu ibsaniiru. Sagantaan Itiyoo Koodarsi walta'iinsa mootummaa Araba Imireetiin Itoophiyaanota miliyoona 50 fayyadamoo taasisuuf kan eegalame ta'uun ni yaadatama. Piroojeektiin misoomaa jallisii godee baatii muddee darbe eebbifame tajaajila kennuu eegalee naannoo Sumaaleef dandeettii oomishaa haaraa ta'eera jedhame. Hojii gaggeessaan piroojeektichaa Abdiwaahid Muheddiin piroojeektiin misooma jallisii godee haaromfamee tajaajila kennuu eegaluun yeroo gabaabaa keessatti oomishnii fi oomishtummaan sadarkaa olaanaan dabaleera jedhan. Yeroo ammaa piroojeektichi lafa hektaara 4,000 misoomsaa jiraachuu ibsuun oomishaalee kanneen akka boqqolloo,
ruuzii, habaab, mishingaa fi saliixni oomishamaa jiraachuu ibsaniiru. Haaluma kanaan piroojeektichi abbootii warraa 4,000 ol fayyadamoo taasisuus eeraniiru. Baatii muddee darbe ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed kan eebbifame piroojeektiin bu'uura misoomaa jallisii godee kun lafa heektaara 27,600 ol misoomsuu kan danda'uu fi lammiilee 53,000 fayyadamoo taasisuuf dandeettii kan qabu ta'uun ibsamee jira. Daawwattoota keenya kan isin hordofaa jirtan oduuwwan Prime Media irraa qabannee isiniif dhiyaannedha. Waan hordoftaniif guddaa galatoomaa jecha amma immoo oduuwwan maddeen alaarraa argannetti darbina. Jalqaba irratti ministeerri dhimma alaa US amma achi ambaasaaddarri Afrikaa kibbaa US'tti fudhatama hin qabu jedhe. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Marco Rubio ambaasaaddarri Afrikaa kibbaa nama jibbinsa sanyii dantaa siyaasaa fayyadamudha jechuun ibsaniiru. Ambaasaddarichi ammaan achi biyya keenya guddoo kana keessatti fudhatama hin qabus jedhaniiru. Waajirri pirezidaantii Afrikaa kibbaa ibsa kaleessa baaseen Afrikaan kibbaa hariiroo US waliin qabdu cimsitee itti fuftis jedheera. Ameerikaatti ambaasaaddarri Afrikaa kibbaa Ibrahim Rasul Trump garee muraasa olaantummaa guddaa qabu ijaaraa jira jechuun dubbachuun isaanii ni yaadatama. Dabalataan Afrikaan kibbaa garee olaantummaa warra adiin falmuun seenaa kan qabdu waan taateef ilaalchi Trump kun lammiilee Afrikaa kibbaaf balaa guddaa ta'uu ibsaniiru. Kan gabaase Afrikaan Newsidha. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp qabiyyeewwan finciltoota Huutii Yemen humna qilleensaan aleeluu beeksisan. Pirezidaant Tiraamp karaa fuula miidiyaa hawaasummaa isaanii gareen kun xiyyaarota Ameerikaatiin misaa'ila dhukaasuun dooniiwwan Ameerikaa fi michoota ishee galaana diimaa irra socho'an irratti miidhaa raawwachuu ibsaniiru. Dhiibbaa gareen kun raawwatu hambisuuf aleellaan kun kan itti fufu ta'us mirkaneessaniiru. Haleellaa Ameerikaa kana haaloo akka ba'u kan hime gareen kun haleellichaan yoo xiqqaate namoonni 31 lubbuun darbuu fi namni 101 ammoo madaa'uu ibseera. Finciltoonni Huutii bara faranjoota 2023 irraa eegalee galaana diimaa fi galoo galaana Edeniin misaa'ila xiyyaarota nama maleeyyii fi bidiruuwwan xixiqqoo fayyadamuun dooniiwwan daldalaa hedduu irratti miidhaa geessaa jiru. Dooniin alaabaa Ameerikaa fannifate naannicha irra nagaan erga darbee waggoota tokko caalu pirezidaantiin Ameerikaa Tiraamp ibsaniiru jechuun BBC'n gabaaseera. Kabajamtoota daawwattoota keenya Prime Media irraa oduuwwan yeroo kanaaf jennee qabannee isiniif dhiyaannee kanneen isin hagammaatti hordoftan ture yeroo gaarii qabaadhaa.